Gaafiin itti aantu akka jettu, obboleettiin teenyi takka. Dhalaan kun gartee walaloos illee numa baasaa, wahillee ni gaafataa, qur'aanallee ni qara'aa. Namoonni garii gartee sagaleen dhalaa kun owraadhaa hin barbaachisuu warra jiru jira. Dubbiin tun akkami? Yaa gabrittii Rabbi, sagalee intala muslima tan sidiinsii keeysatti waa gaafattu Rabbiin sagalee sii samii torban gubbaadhaa dhagahee, "لقد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها" jee Rabbi illeen dubbate. Intalti muslimaa takka qur'aana qara'uu fi waa barachuu fi da'awaa nama godhuun waa takka illee dhoorkaan irratti hin jiru. Warreen ammoo dhalaa diin baratuu fi khayritti waa himu kana aduwwii godhatanii if duuba deebisan, Rabbi isaan uume haa sodaatani. Warreen wallee fi shaggooyyee fi waa meeqa utaalurraan haasawan, warri isaan irraa cinqatan dhalaa muslimaa tana. Dhalaa muslimaa cinquurraa, "إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات" jee Rabbii walit qabee dubbate. Rabbi isin uume sodaadhaa, dhalaa muslimaa if duuban deebisinaa. Dhalaan hawaa baratu, namallee haa barsiisu. Seenaa nabii keenya keessatti deebi'aa, akka dhalaan asxaaboota beerran isaanii akkatti ilmii gaafatan, akkatti nabii Rabbii bira dhufatii ergamanii ergaatti geeysan seenaa baradhaa. Guyyaa tokkolleen deemii us bakka tanarraa deemii nabiin Rabbii takkaa hin jenneeni. Guyyaa tokkollee dhiirti sahaabaa dhuftee nabii Rabbiitti dhalaan keenya naashidaawaniiti sagalee ol fudhatan ja'anii guyya tokkollee hin himanne. Duuba yaa warreen dhalaa muslimaarraa rakkina qabdan, Rabbi isin uume sodaadhuma jechaadhaan dhaamsa dhaamaaf.